Miseensonni waraana bilisummaa Oromoo kaampii adda addaatti leenjii fudhachaa turanii fi miseensa poolisii Oromiyaatti makaman haala keessa jiranii fi bu'aa qabsoo isaanii ilaalchisuun dubbisneerra. Nuti rooroon saba keenyatti hammaannaan lubbuu teenya takkitti wareegamaaf qopheessinee qabsoo hidhannootti gallee turre. Har'aa ta'utii dirreen qabsoo keessa turre akka yaadnetti ta'us baatu uummanni Oromoo fi qeerroon Oromootu tokkummaa isaatiin cunqursaa fonqolchee nuuf waaduu bilisummaa baase jedhu. Nuti ka'umsa haa taanuuf malee. Uummata Oromooti jechuudha. Uummata Oromoo qeerroo Oromoo jaarsa Oromoo fi hayyoota Oromootu qabsoo kana asiin ga'e. Amma rakkoon jiru taa'anii waliin haasa'anii waan biraatu hojjetamaa jechuudha. Kana eenyutu sirreessa? Mootummaa maal odoo hin taane qeerroon Oromoo akkuma duraan nullee irtiraa fidanii nu galchani. Akkuma duraan uummata Oromoodhaaf jijjiirama kanarratti cichanii du'anii hojjetan. Bakkuma jiranittuu qabanii nagaa fiduu danda'u qeerroon Oromoo soba kan hin qabne jechuudha. Gaafiin kun gaafii uummata Oromooti. Gaafii eenyuyyuu miti karaa nagaatiin kan jedhu kun jechuudha. Maaliif jennaani Oromootu biyya carraa kana argatee jira waan ta'eef Oromoo waliin afaan qawweetiin otoo hin taane kan haasoitu Oromoo waliin afaan Oromoo waliin haasoitu. Kanatti amannee qabsoo hidhannoo ni gahaa uummanni Oromoo jedhee dhaabinis itti amanee nutis waraanni bilisummaa Oromoo kanatti amannee qabsoo hidhannoo lafa keenya hidhannoo. Hidhannoo sammuutiin biyya keenya keessa gallee jirraa jechuudha. Jijjiiramee dhufee mootummaanis ni simate uummanni Oromoo Awaashii ka'ee haga Ardaayitaatti Arsii Lixaatti hiriira bahee nu simate bu'ee nu simate gammachuu ni qabu. Maaliif jennaan jijjiirama kana waan deeggareef jechuudha. Mootummaan dhaabbilee siyaasa qabsoo hidhannoon gaggeessan biyya alaa jiraatan hundaaf waamicha godheen nutis akka waraana miseensa addichaa karaa nagaan qabsoo gaggeessu biyya keenyatti galuun jijjiiramni biyyattii keessatti dhufe abdii nutti horeeti malee walirratti duuluuf hin turre jedhu. Har'a Oromoo aangoo qabatee irratti dhukaasuun maali? Qabsaa'uun Oromoo warroonni jennee of waamnu kuni tokkoon tokko keenyaa yeroo qalamaa fi sammuudhaan qabsoofnu malee yeroo Oromoon aangoo irra bahe kanatti. Wanti rasaasa walitti qabsoofnu tokko hin jiru. Ammoo jarri kun lamaan aangootti hin dhumne ta'eeti hambiyya sana keessaa nan galee dheessa abdiis hin qabu jechuudha. Tokko wanta yaadis hin beeku nan galaas quman qabu achitti hin du'aa achitti hin badaan eegaa ture jechuudha. Uummata ofii keessa taa'anii uummata ofii kakkaafatanii uummata ofii dammaffatanii waliin qabsaa'uun hin danda'ama jechuudha. Guyyaa Dooktar Abiyyiin Asmaraa dhufu. Dhaabonni adda addaa achi keessa turan jechuudha. Dhaabota adda addaa hundaa ture jechuudha. Kana keessa inni dhufee garuu Oromoo duwwaa haasofsiise jechuudha. Kun maal kabajaanni saba isaatiif qabu agarsiisa jechuudha. Oromoon bilisoome nama naa ta'u argadhe jedhe baadiyyaatti kaaba kibbatti maaliif lola labsaa? Kalee yeroo nu Eritiriyaa keessa teenneetiin Hararge irraa ka'ee haga Booraana Muujjaleetitti Oromoon dhumaa ture nu bobbaasaa jennee gaafanne. Itti gaafatamaan damee dantaa waraanaa maal kan jedhu nu deebisa gaafii har'aan boodatti namni bobbaa gaafate diina wayyaan isin erga nuun jedhe jechaadha. Hayya kalee nu diina achitti hafneetti Oromoo kalee dhumaa ture dhukaasni baroota kana keessa yoo eessadha gaddi bilisummaa Oromoo mee dhugama qabsoo Oromootiif yoo kafalmatu taate dhugama kalolu taate. Maal loliin baroota kana 2006 irraa qabeetti naga 2011 dhaabiin dhufutti Oromoo dhumaa ture daangaa irraa bakka hundaa buqqa'aa ture. Addi bilisummaa Oromoo gaafsa maan dhukaasiin kan jedhu hoo uummanni Oromoo kanas beekuu qaba. Amma uummanni misoomatti deebi'uu qaba waan arganne qabanne kana caalaaf hojjechuu qabna jedhan. Dirqama qaba uummanni Oromoo. Osoo hin jaalatiin dirqamaas qaba dirqama seenaas qaba dirqama Oromummaas qaba kan maali teessoo mootummaadhaan amma arganne tana gadi jabeeffachuu irratti jechuudha dirqama qabna. Maaliif bakka har'a geenye tana dur osoo geenye har'a rakkinaa biyya namaatti sii kaase san nu mudatu ture. Jijjiirama amma dhufee kana keessa hoggana gaarii argatee jira uummanni Oromoo hoggana ilaalcha sammuu bal'ate. Kun eenyumti Oromoon kamiyyuu ka itti amanu ka itti amanes. Hoggansi jijjiirama kana keessa dhalate ilaalcha addunyaa hunda harkisee Oromoo bira darbee jechuudha. Hoggansa kana gargaaruun ammoo afaan qawweetiin osoo hin taane dhabamsiisuu yaaluu osoo hin taane akka diinaatti waan dandeessuun cinaa dhaabbachuudha. Waan dandeessuun gargaaruudha. Dukkana keessa ture dhugaa qabsoo Oromootiifis hojjechuudhaaf baane qabsoo Oromootiif hojjechuu osoo hin taane sakaallaa guddatu ture jechuudha. Ilma Oromooti kan aangoo qabate eenyuun buufnee eenyuun irratti ol baafne. Kan qabatee jirullee Oromoodha jechuudha. Har'a boroo osoo hin jenne yeroo gabaabaa keessatti duuti
haadholiitu abboolii Oromoo irraa dhaabbatee namni gara misoomaatitti ce'uu qaba malee har'a teenneet Oromoo jidduutti kalee diinaan waxalamaa ture har'a immoo Oromoo jidduutti waxalamuu hin qabnu jedhee jechaadhaan kana.